Ati miira namaa eegalee dumaashi ni aara. A'aa sanii miti. Aaraa ni naqafadhaa qafadhee Hey, bulaa. hey, hey, lubbiyyee olaa qaban. Angamta kaneena mee Abdii. Oo. Kaa'ee lafa. Guys, gizeen an Somaalee jiru gizeen ashaangulitee kana qafadhe. Kaa'ee lafa. Kaa'ee. Wallaahi laazim. Kaa'ee lafa. Kaa'ee lafa. Duu miira keessa gala beektaa. Hey, walaa qaban. Assalaamu Qoy alaikum. qoy qoy hin dumaashi lafa kaa'e nu qaayisine boo. Darbi waan tanachatti ni naafa kiyyaa. Way isin mudii qabatan. Salaamu alaikum. Muudii maali jechuun ati akkami akkim galabattee dhungatta dhugaa nuna aara jechuun isaa miti dhiisi lafa ka'ee Dhiise bal'aadee. ishiyaa. Dhiise. Sirriitti Dhume wanni jedhu mana. Keekii lafaan jiru. Walaa qaban. Lubbiyyee karaa hooyii keessaa taa'ee Dubaay akka nama furdisaa arbii sun. Ruuzan nyaattu. Ish masara kiyya balleessi walaa kabanyu. Wallahi ati sheeppii kana amma moodeela ta'uu deemtaa miyoo amma keekii fi juusiin garaa guutte inshaallah garam sochoota. Ooy. Hey. Ee qoy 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 duma. Dhiise dhiise dhiise. Dumaashi walaa qabanyu. Dhiise. Fati Ah, lubbiyee wayye. lubbu bishaanii. Ee bakka an amma adeemu. Yalla yalla eegaltana hojii Rafuu keessa. feetanii? Ee rafuu feena mee harakaa tanatti hin godhini. Meeshaa Rafuu feetan isin rabbashuu. Eh. ከዛ Qoy dumaashi xiyyaara keessatti waa nyaatte? Hin dagadhe hin gaafanne. ወላሂ nyaanne Maa? ajjeeste Nyaanni hin jiru? ወይ xayyaara jennaan gurbaa xayyaara keessaa kana wayin olii gad deemu sana eenyuma nama bareeda. Guys xayyaara sanii dhufte moo dhufte Abdii. Maa sobda xiyyaara keessa dhiirri hin jiru dhala dhala. Kazzaab. Wait, wait. Wallahi Arab dhiirri moo Arabuma biratti hafe. Guys Maal rambuun xiqqoo. Hii maal jedhinin. Haa nattu. Shifeera agartee shifeera ka xiyyaara Isiin anuma inaamsisuuf wanti. shufeera laalle. Yoon kijibe malee shufeera laalle. Gaddaati yoo. Raddaati yoo. Hin bareedaa. Karaa addaatiin akkasii maal ijaa shufeera. Raddaati xiyyaara on agarreessa. Diimaa sana. Raddaatiin agarree. Addaati arkee. Akkoo isa jedhaa. Oguu akkana waan ta'e akkana ol gadeemu. Akkanumatti hin taane alisana micaamaa miira keessa galtanumaa hin taane Oromoo hojii keessaaf. Okay. Afaan malee haasaa. Mataan isaa sheepii isaa Nyaata siin finne nyaata nyaanne nyaata siin finne waan shaayii faa nyaata faa. Wallaahi adii foon kee wanta keenyaan. Siin finne ati nyaatu baattullee maa Bishaan nyaata? hunduu ni. Maa? Maaliif beekna sila nyaanni ni jira maarree meexxoo. Hoo asaan isaa kana bira. Nyaanni nu jiru iyyuu. Waan takka. Ee xiyyaara kam yaabbatta? Itoophiyaa yaabbatta immoo kabiraati. Walaa qaban abdii jirullee. Kan oofta. Maa nyaanni jira ree akkamitti hin jira dhugaa rabbi ni jira waan ta'eef dhiiftee raftee waan Ati taate. giseen akkana fuula keessa sana ladamee yaadadha beektaa. Wallaahi kanuma Somaalee takkaa yaadadha. Maa? Guyyaa dhayyatti. Qoy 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 qoy. Dhiise dhiise lubbuu kiyyaa lubbuyyee lubbuyyee. Mee. Raftee rafuun ooltu xiyyaara keessa nyaanni hin jira akkamitti hin jira nyaanni. Nyaa irra raftee irra. Hin raftee? Eenyu? Ati raftee? Sila maal rafu guddi morkan. Ka shaarjaan qabu jedhan. Wallahi. Haawus miti gura deema sanisitti. Wallahi. Guyya morkan sila. Eh? Guyya morkan. Guyya morkanii wallaan irraa ani caamseen na caamseen na haguuge yaani. Ah. Wallahi geette reetta. Ala wayii deebi ilaali kottu. Guyyamoo halkanii wallaan irraa ani caamseen na jaamseen na haguuge yaani. Rafi ka'iiti. Maal nu salaati khalaas. Salaati duma. Salaanni Salaata gaa'e eegaluu qabda. Salaata Eegaluu qabda. Astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahi. Eh? Waan taate. Sama bro. Option itu. Kurang temen. Mana? Eh. Wallahi dhugaman jirre subhaan si Shaarjaa santu. Shaarjaa santu ijoollee mataa itti godhanii miti qoonnaa dhugumanii waan kan inni minaamin xumboo marachi godhan sanii ibsan. Wallahi Rabbi wallahi lazim. Sunni naan baane. Salaata kalee gartee si bira. Ani moo wallahi na laale haa torbaan tek ani jechuun bar dhugaa Rabbi dhugumatti qulqulluu bar. Ajaa'iba, namni yoo hanga fedhe salaati wallahi guyyaa torbaan tek amma na laale haa. Wallahi torbaan tek salaannaan sunni kiyya kana naa ba'a. Lafatti firii takka. Hirribu keessa keeti gosaan jeen hudduu darsamee dhaabdee fi miti sheekh. Kireemii Gireemi qaba. Kamaali. Mataa na bu'aa Wallahi. Wallahi. Hirrifna kalaas maal nyaanne, bishaan dhugi, bishaan as jiru maal nyaanne. Sila bishaan Sila keessa bareedaa kiyya sii galee. Jallaabee uffattee fi naamusa qabaattee miti. Kofaltee taphattee miti. Bisaan jellaa. Boru hojii qabnaa. Deemaa dalagaa gaa. Dameeloo. Deema dalagadhaa. Dameeloo. Boonuun dubbii illee. Boonni kiyyattuma lubbu wallahi naannoo dhumaa ishee. Semi. Golfaan dhuman. Mariyamoo isa jirti. Mee nama yaame boo. Qoyaa dhuftu. La ጊዜ biraa haasa'an. Maa? Hin saalfatti isiin boroo haaseen toliise. Tola mucaa nama miidiyaan jaalattu keessaan dawwalaa fi. Ko ati kantiibaa barra dalagaa kanaa fi manaajarri si'i miiree kan deemteef saniif bara impoortii ispoortii hiqaallee kan nu ergu abdii illee kan erguu fi hiqaa si'i galee qirincaa fi waan kanneen gama miidiyaatiin. Jechuun maal isa? Qirincaa jechaan afaan Oromootiin dhaabbata yookaan fi Buufata. Dhaabbata malee qirincaa jechaan dhaabbata. Hundi waan wayii jechuudha. Ee, bakka tamsaasa maal afaan Oromoo naannoo jira. Wallahi qirincaa jechaan maal innaantee barreessamee as jalatti. Nu jibbisiifte damee. Damee. Indee damee gartee damee amma Bahreenii fi dameen Bahreen Abdii Cululleedha. Dameen Dubaay dagmoo Lubbuyyee fi Mariyamaadha. Ati manaajaadha. Ati waan achi jiru sanii laali egaa hanga Kuweet hanga Suudii isiniif hin kaaya. Ati achi qorichoota barbaachisu, wantoota barbaachisu. Kanaan qayyaradha. In qayyarattee kan dabbaa guddisu, kan fuula diimessu, kan nama qallisu, kan borcii belleessu sii galee. Hanga namaatiif rabbiin kiyya waan kanarraa hin hir'isu. Laaqa isin jedhaa jiru jechaa kadala idan isiniin jedhaa bar kan rifeensa dheeressu isa kanneen garana ergita nuti hin barbaanna. Sii galee biyya kanatti shamarri biyya kanaan barbaaddi ka Bahreeni. Achi immoo ijoollee Bahreenii. Shamarran Bahreenii guutummaa moodelistii godhuu barbaanna. Moodelistii godhuu barbaanna, ijoollee garaa qaban ka borcii isaanii hir'isu, kan rifeensa guddisu, Kan rifeensa kanneen dalagu. Duma Abdii Cululleedhaa ergitaate. Kan rifeensi Barreessitee si kenniti. Qoy, kan rifeensi isaanii akka waan zabanyaa gurraa ta'e kan bira gadi hin tarre. Itti himiin akkasitti Akka dheeressu. gurgurtu. Warra rifeensa hin qabnellee dawaa si biraa ni argatu. Ama shamarran asii rifeensi jaraa bakka zabanyama gurra asuma gurra eegan isaa gadi hin deemu bira. Akka gad taru. Alhamdulillah rabbil alamin, yaa rabbii kiyyoo galanni kan badin. Kan rifeensa dheeraa na kennu. Aamin. Rifeensa hin qabne. Nagarra. Lubbuyyee achumaanillee kan rifeensaa rifeensa keellee hagan. Wallahi rifeensa kee takka. Amma sii dhiyaate isaa. Yaa. Cootiin as. Walaa qaban. Walaa qaban. Eh. Eh. Dhuma. Tai tai tai. Ati miila namaa eegni hinaafaa, yaa rabbii kee, akkam beekti galabbattee dhungatu. Sii dhiise waan akkasii. Eh, akkaan jedheeti akkasitti warroottan gibaajii mataa barbaadan akkaataa mana keessa abdi oggaafatti na ilaalu asuu naan tumachaa. Akka mataa na ilaala beektaa fuula kana keessa. Budaa qaba. Warroottan gibaajii mataa barbaadan, akkasumaan waan nama qobbisu, waan nama qallisu, akkasumaan destiny jalaa waan barbaaddan, qoricha waan barbaaddan mara narraa argattan jee yaada. Ati waan nama loobiillee fayyadame, lubbiyyee jijjiirama sirra agarree fayyadamna. Kan nama qallisu. Kan nama qallisu ofirratti illee fayyadamee jijjiirama sirratti agarree bitanna. Kan harma qannasu illee jira. Maali? Kan borcii fa'aa hir'isumee fayyadamiiti sirratti ilaallee fayyadamna. Kan rifeensa. Gabbachuudhaan duraanuu. Ee, xiqqoo kan borcii balleessu fa'a. Rafmaayyee jirtaa lubbuu. Akkasumaan warra kan mataa namaa dheeresuu barbaaddan, kan nama qallisuu, kan nama gabbisuu, for mataa. Just in duraami waan barbaaddan mara narraa argachuu dandeessan isiniin jaa, waan barbaaddan. Nu garsiista abdii waliin nu ergitan ullee gara Bahreen nu ergitan ullee baay'inaan. Hawwiitiya lubbuu. Nu dhagaa. Maal jette ammoo ol jahi dhaamsadde aniiti dhaamsa ganamaan tana dhaamsadhee jira guestii jalatti nama 600 irratti. Lubbuyyee. Lubbuun ta'aa baatu. Ayya, assalamu alaikum. Nagaan bulaa. Qoy, qoy, qoy. No. Si. Ma dhuma shi ma keettan koddami. Qabee amma akka haaranii mukan darbanii waan shiduu tan dhabanii. Aboo, deemaa, deemu dadhabe ishi. Yaa misila sula yaam. Aaree jira, dhugaa rabbi. Ati maa akka jettan? Ati maa akka jettan? Yaam. Naan dhaga'u, amma olii aaree jira, kalas. Lubbuyyee. Yaa. Lubbu. Wayye. Hookaa qashtii. Yaa dhumaashi. Inga. Indiga. Abdi. Abdi boloon na deebisi. Okay. Na gaafadhu deemu. Inni waa dhisi. Dhumaashi, akkam kabajaan haalli simannaa? Amma wanti yaam haasaa nuti irraa booyaanna. Aaree jira, dhugaa rabbi, aaree bakka hin deemu. Amala isaa Maal natti. haarasaa aaree aaree jira. Ati maa qileessan jette? Sirriidha. Lubbuun ta'e baatu mattee natti. Osoo inni akkasiin jedhu. Asoo makiinaa miti, mana kana guutuu maallaqa itti qixxime, jaarsa namaan fadhuu mareen. Ijji maal si taate? Kunoo laannamni mul'ata kama jedhe. Nyaaraan na bu'e, wallahi lazim, guyyaa guutuu na keessa olee manaa na keessaa hin baane kunoo. Hoolaan kun argeetumaan sooftii natti guuree dadhabe na keessaa baasu. Walaa shabakaa qabamu. Walaa qaban. Walaa qaban bukoo. Bakka uffata jijjiirradhe. Kalas, daawwattoota kabajamoo, fataadha, ana marrafa. Tattaphadhaa jedhaa ishee. Sila maa raftaa ta'u abdii dhiyeenya kanneen rafaa heddummeessite. Waareessa waan nama raffisu jira. Walaa kabaju tumashi. Astaghfirullah lazim. Dhiya bira fi kaayoo si qaba, eenyu si kadhata? Anaan asaarti moo siin asoofti moo nama wayiitiin asaarti? Astaghfirullah. Sila mi akkam keessa baasa rabbi. Inni akkuma keessa baasa. Darafuu jirtaan dhaabbataa goradhu, rafi achi keessaa fuudhi masaaba san keessaa. Ni masaa qaba? Masaabaatti yoo san laal algaa kiyya bira. Wallahi. Wallahi achi laal. Arafaat Toofiq. Wayya. Arafaat Toofiq. Wayya. Walaa kabajnu. Ma. Oi. Kaas. Kaas. Akkasuma warroottan waan adda addaa barbaaddan na bira argattan ana lubbiyyee. Kaas san of duubaan kaawwattee ati keessummaadha. Siyaa'ina dalagaa qabaachuun kee namatti tola. Mirqaan dalagaa qabaachuun kee namatti tola. Stepiidhaan beeksifattaa, ati amma ingidaadha. Kana lafarraa kaayi, ofirraa lafa kaayi. Ankaa ijaa natti ta'u. Haga guyyaa 3 ati keessummaadha. Sanarra kan hafe support si goonaa, wal guddifnaa, wal jabeessinaa, sirraa fayyadamnaa, nurraa fayyadamtaa. Mallaqaan obboleetti katabannu. Qalliin hin jiru. Katabachuu qabnu mallaqaan. Give and take. Okay? Yeroon ka jijjiiramaati. Walaa qaban. Yeroon ka jijjiiramaa haga ta'etti immoo seriousiin serious, qalliin qallii. Wanni har'a jirtu boru hin jirtu waan ta'eef focusiin kan kee, focusiin kan kiyya. Yoo lubbiyyee waa wayii narraa bitachuu barbaadde, mallaqa naa kennitee narraa bitatti. Ani si irraa fudhachuu barbaadnaan, mallaqa kenneef irraa fudhadha. Itti waan akkasitti ta'amu. Gidduudhaan walaa kabaynu, walaa kabaynu. As biratti goodanyimmatiin ka biraa, jaalallummaan ka biraa, fikiriin ka biraa, hiriyyaan kan biraa, obbolummaan ka biraa, businessiin businessii, dalagaan dalagaa, dalagaa fi kunniin walitti hin qabatu. Sa'aatii qaba ሁሉም ነገር, wanti hundi isaa stepii qaba, bakka qaba, sa'a qaba. Laal, namni tokkoyyuu yeroo inni jaalala sii kennuu barbaadetti, yeroo inni waa'ee jaalalaa si wajji haasa'uu barbaadutti, ati yoo waa'ee businessaa itti haasoftu ta'e, namni sun siin waliin fudhannee jecha, sirrii miti jecha. Yeroon ani waa'ee businessaa sitti haasa'u, waa'ee jaalalaa keessa hin makin. Yeroon ani, fakkeenyaaf sin jiraara, yeroon ani waa'ee jaalalaa yookaan waa wayii nama wayiitiin ka haasoftu ta'e, namni sun waa'ee businessaa sitti haasa'uu hin qabu, waa'ee jaalalaa san malee. Yeroo ati qubna garii qabaattee waa'ee miiraa waan biraa haasa'aa jiraatte, waa'ee businessaa wanni keessa galchu hin jiru, waa'ee san malee. Kana waan ta'eef focusiin jalqabaa hundi isaa stepii qaba, bakka qaba, akka qaba, yeroo qaba. Kana waan ta'eef yeroon businessa dalagan kophaadha, yeroon taphatan kophaadha. Sii gale? Namni gaafa guuttate, uffate, nyaate, bareede, jaalalatti dhiyaata. Sii gale? Jaalala kennaa. Jaalalli ፍቅር ያለ ገንዘብ አይሆንም ka jedhan san, ገንዘብ ደግሞ ፍቅርን ያሳምራል jetti warri soddaa. Mallaqni jaalala hin mi'eessaa, hin bareechaa. Sii galee? Mallaqni jaalalli akkuma jiru ta'e, na dhaga'u jirtaan, waan kanneen sirri na dhageesse yaada. Kana waan ta'eef hin beekaan akka na dhaga'aa jiru. Walaayee. Na dhaga'u jirtaami? Jaalala kan mi'eessuu danda'u yoo qabaatte. Kanaafuu hundi namaatu hin fakkeessa. Yoo ati tana hin qabaanne, akkamitti si diqqeessaa turanii of beektaa? Ati kan baate focusiin kee kana fiduudha. Nu hundinuu biyya ormaa warri jirru wanni baaneef alaamaa qabna, karoora qabna. Namni biyya Arabaa jiru hundi isaa gara baadiyoo. Biyya Arabaas biyya Irooppis kan jiru hundi isaa kan baaneef maatii keenyarraa taphaa fi miti, qaldii fi miti, durriinnatii fi miti, ekelee ekelee jechuu fi miti, waa'ee gosaa haasa'uu fi miti, waa'ee gandaa haasa'uu fi miti, qabsaa'uu fi miti. Kan baaneef jireenya keenya qabsaa'uuf, jireenya keenya bareechifachuuf malee. Qabsoos warri barbaadan, qabsoon bosona jira, biyya jira. Kana waan ta'eef kan baaneef hiyyummaatti qabsaa'u, kan baaneef jijjiiramaaf, of jijjiirree maatii keenya ofirra dabarree maatii keenya jijjiiruudhaaf waan ta'eef. Kanaaf jalqabatti kan kennamuufii qabu, hundi keenya kan biyya ormaa jirru nutti toleetii miti kan asitti as naannaanee deemnuuf. Sii galee? Mallaqa fiduudhaa fi mallaqa san qabachuun dirqama sirra jira. Karaa milkaa'inaa kan kee kan argattu yoo kiishaa waa qabaatte, kan namni si jaalatu yoo kiishaa waa qabaatte, kan haati kee si jaalattu. Haadhaan alatti ana haadha keessan galchu baay'isawwee, haati qabaattus dhabdus si jaalatti. Kan maatiin firri kee si jaalatu, kan ollaan si jaalatu, kan biyyi si jaalatu, kan mootummaanis si jaalatu yoo ati qabaatte, kan kabajamtu yoo ati qabaatte, kan nama guddaa taatu yoo ati qabaatte, kan beekaa taatu yoo ati qabaatte, osoo hin beekin kan beekaa taatu, osoo hin hojjetin kan beekamtii argattu. Sii galee? Osoo aangoo hin qabaatin kan aangoo argattu, osoo beekumsa hin qabaatin kan aangoo argattu yoo mallaqa qabaatte yeroo kana keessatti. Kana waan ta'eef gorsoo siidhaan yoo jiraate, inni qaldii qaldiidha, inni safaataa safaataadha. Isa kaleessaa yaadataa, tizitaa kaleessaa yaadataa, mudannoo kaleessa keessa turte, ibidda kana keessa ture jedhaa san yaadataa, san jijjiiruuf jireenya kee jijjiiruu qabda, taarika kee jijjiiruu qabda, hiyootii kee jijjiiruu qabda. Hundi keenyaa waan kana irratti jabaachuu qabna, of jijjiiruu qabna, jireenya keenya jijjiiruu qabna, jireenya maatii keenyaa jijjiiruu qabna isiniin jedha. Dhaamsa kiyyaadhaa mucayyoo immoo itti himuullee hin barbaadu, because isiin nama cimtuudha. Jabduudha. Baay'ee jabduudha. Waan akkanaan yoo itti ilaaltan maraattuudha, crazy dha, maalidha. Ila hoolatiin garii garii waan asirra haasoftan wallaahi hunda nama hedduu caaltisiin.